Seera eegaan kubbaa miilaa lammii Soomaaliyaa Umar Artaan waancaa addunyaa bara 2026 irraa Ameerikaan dhorkame. Seera eegaan kubbaa miilaa lammii Soomaaliyaa Umar Artaan waancaa addunyaa bara 2026 irraa Ameerikaan dhorkame. Seera eegaan kubbaa miilaa beekamaan lammii Soomaaliyaa Umar Abdulqaadir Artaan yeroo waancaa addunyaa bara 2026 irratti hojii seera eegummaa hojjechuuf gara Ameerikaa imalaa turetti mootummaa Ameerikaatiin gama Ameerikaa seenuu dhorkame. Artaan yeroo jalqabaaf mootummaa Soomaaliyaa irraa seera eegaa waancaa addunyaa irratti hojii seenaa galmeessuuf nama jalqabaa ta'uuf yeroo jedhutti Ameerikaan dhorkame. Akka mootummaan Ameerikaa jedhutti Artaan qorannoo nageenyaa keessatti yaaddoo nageenyaa qaba jechuun akka gama biyya isaanii hin seenne dhorkame jedhu. Haa ta'u malee mootummaa Ameerikaa irraa ragaan bal'aan uummataaf ifatti hin dhiyaanne. Aangaa'ota mootummaa keessaa tokko Artaan namoota gaarii hin taane waliin qunnamtii dhiheenyaa qaba jechuun ibsan. Dhimmi kun mootummaa Soomaaliyaa fi hawaasa kubbaa miilaa Afrikaa keessatti komii guddaa uumeera. Mootummaa Soomaaliyaa fi qaamoliin dhimmi ilaallatu Artaan akka hojii irratti hirmaatuuf mootummaa Ameerikaa fi FIFA waliin mari'achuuf yaalanis mootummaan Ameerikaa murtoo isaa hin jijjiirre. Gama biraatiinis FIFA'n murtoo namni waancaa addunyaa irratti hirmaachuuf gama Ameerikaa imalan hundinuu hayyama daangaa biyya isaanii seenuuf kan kennu mootummaa biyya qopheessitu waancaati jechuun ibse. FIFA'n Artaan waancaa addunyaa irratti leenjii fi hojii seera eegsisuu hojjechuuf akka hin dandeenye mootummaa Ameerikaa irraa odeeffannoon dursee argachuu beeksise. Ta'us deeggarsi leenjisaa kanaaf taasifamu akkuma itti fufetti jira. Boodarra gara Mogadishoo yeroo deebi'etti mootummaa fi uummata Soomaaliyaatiin simannaan guddaan taasifamuufiin dhagahame. Akkasumas dhaabbanni kubbaa miilaa Awurooppaa tapha guddaa mo'attootaa kilaboota Awurooppaa kan PSG fi Aston Villa gidduutti gaggeeffamu irratti seera eegaa ta'uun akka filatamu deeggarsa isaa ibse.